Nan ture, akkamittan ture, ol ba'ee mubaarakiin naa fidaa jedhee akkasittan jaddaa godhe tun godhadhe. Amma wanaa anuu habtaami ta'eera hin godhanne kaan zimmin jedhe, achumaanan zimmi jennaan mucaan bakka sammuun nagaa miti, mucaan ka cinqillaatu gara dalame jedhee karaa caatii jira jedheetu mana dhiise. Hadha bootaan an jirus baga bare. Kanaafuu 50,000 Ati uummata amma kana biratti. Obboleessoo, the time is gold jedha faranjiin. Booristaan dhaggeeffadhu. Hojiin Oi, kabajaa ka'ii warra keetii wajjin mana keessa hin taa'inii socho'ii. Finfinnee keessatti abbaan barbaade mataatti waa baatee hojjetee jiraataa jira. Wama rakkina haasee fayyaa qabaataa koo. Kanan qaanfataa raasitti. Caatii taa'ee ganamaa kareetti caatii galgal lakkii bona obboleessummaa kee machuu hin qaanfataa raala kanaan. Kaa hojjedhu maal maratti bara jirtaati. Kanas warra siraa. Wallaahi wallaahi wabillaahi kariim. Wallaahi wabillaahi kariim. 1000 Uummata irrattis rabbi irrattis waadaan sii gala. Birriin tokko nama fayyaa qabu obbolaa kooti sis ta'e Maamman Nur ta'e Sayidaa ta'e Jinnii ta'e wallaahi tu si fayyaa qabdan birrii tokko sinii kennuun haraamaan irratti. Warra Liibiyaa keessa dararamaa jiru akkana rafiikiin adowwe si galee maallaqattiin argadhe achumaan an dabarsee arge achumaan amma naa argadi kunoo amma kaffaluun na gaara yoo rabbi naa laaffisee ijoollee Liibiyaa sana keessaa yoon baase obboleessummaan na biratti hojiin dhalachuu miti. Nama rakkate sii gadi danu jira. Ati hojjechuu dandeessa. Maashaallah. Ka'ii hojjedhu. Dhuguma. Ka'ii hojjedhu. Kunoo qabadhu. Qabadhu siin jedheen. 10,027 kunoo kana irratti. Ishi. Barreessika. 1000 qabadhu. Maaliif? Barreessaa Maaliif? komentii jedhe. Maaliif? Akkaawuntiidha. Qoy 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 qoy. Hayya bishee. Erbe. Intanala maal maqaan isaa takka takka gochuudha. Akkaawuntii nigdi baankii. Sabboona koo! Sabboona! Eessa abbaa koo itti argeessi galateeffadha sabboo koo. Abbaa miskiina. Maallaqni kee nyaatamu, maallaqni kee ittiin ashiishiin hin xuxamu yookiin dhugaatiin dhugamu abshir. Ijaanan si agarsiisa tokko tokkoon. Tokko tokkoon ijaan argita wallaahi sabboona. Hayaati atis ilmaan Oromoo hundi keessan maallaqa keessan sanaaf lapheen baatina. Yaa Gorsaa obboleessa keessan bakka jira. propagandaan hojjetamu miti Giiftiin bakki ittiin kun namaa kennu hin jiru. ajandaa mataa Leencan ittiin namaa kennu hin jiru. Sawya Qulqullinaan samaana. ittiin namaa kennu hin jiru. Miskiina kee ati gargaaruu dadhabde irra oola. Kana immoo ijaan argitu. Ijaan isin agarsiisa. Booddee Yaa ifa isiniin obboleessoo godha. 1027 Abshiraa. qabadhu. Barreessaa jedhe komentii. 1027. Maal gochuu takka takka gochuudha? 50,000 ergaan jennee kan uummata biratti. Hin Lakkii jedhini. kan hojii hojii jalqabi. Dhibban ergaa hojii eegali jabloo baadhu namni si argee duddubbaan natti himu duddubbaan obboleessi kee hojii hojjetaa jira. Deemi dhaqii. Deemi dhaqiiti. Mucaan keenya isa biyyi intini xuuxxoo hodhu. Isa dhaqiiti xuuxxoo hoosisaa akkana jedhiini akkanatti qabiiti ilmoo koo jedhiin. Yeroo tokko maaloo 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 Abdiyeen kun abbaa giifteriiti. Abdii bilisa karaa Oromoo koo nan baafanii. Abdiyeen kun abbaa Abdii Muktaar giifteriiti. nama 500,000 rammee malkaa dhaggeeffadhaa dhaggeeffadhaa nan baafanii. Abdi rammee malkaa intaloon warra soddaa utuu siin teessu olitti galanii kaleessa rammee malkaa irratti gumaa kaballee finishingii goona jedhanii sabxii dhufu akka Itoophiyaatti sa'aatii 4tti rammee malkaa irraa hin hafinaa ijoollee viidiyoo dalagaa fi hundi keessanuu Waan taane irraa hin hafinaa. gidduudhaan hangii fa'i qabamanii jedhan nama hangii qabame jira daraan gargaarta hangii qabanii bo'anii intinii irratti Afgaanistaanii irratti Finfinnee keessatti badaa obboleessa nama garaa nama yoo dubbiin nyaata jabaatte bakka maame kanaan dhufnee yoo dubbiin jabaatte yeroo obboleessi kee waancaa kuffisutti ati immoo qaabi hangii hojiidha. Qaabi baasaa yoo jabaatte. Ati waancaa hangii qabda anaa jiruma akkamitti massaku tiktookii kana akkamitti isinii massaku. እዚህ ጋር የምትመለከቱት እነሱ እንኳን ተርበው ከብቶቻቸውን ለማዳን ግን ጎጇቸውን መጠለያቸውን እያፈረሱ ከብቶቻቸውን ለመመገብ ሲሞክሩ ነው። እንደዛም አድርገው ግን ሊታደጓቸው አልቻሉም። ይህም እየሆነ ያለው በቦረና ነው። ለተከታታይ 5 የዝናብ ወቅት ሲጠበቅ የነበረው ዝናብ ባለመዝነቡ ምክንያት ብዙ ሰዎች እየሞቱ ነው። ብዙ እንስሳቶች፣ ብዙ ከብቶች እያለቁ ነው። እዛ እየተከሰተ ያለውን ነገር በፎቶ እንኳን ማየት በጣም ከባድ ነው። እዚህ ላይ ራሱ ቲክቶክ ያግደዋል ብዬ ነው ማላሳያችሁ። በቦረና ውስጥ ከሚገኙ ቀንድ ከብቶች ውስጥ 10 ፐርሰንቶቹን እንኳን ለማዳን 4.4 እስር ሳር ያስፈልጋል። በዚህ ድርቅ ምክንያት 3 ሚሊዮን እንስሳቶች ሲሞቱ ከነዛ ውስጥም 85% የሚሆኑት የቀንድ ከብቶች ናቸው። በዞን ውስጥ የቀሩት 230 ሺህ የቀንድ ከብቶች ብቻ ሲሆን እነሱንም ለ3 ወር ለመታደግ ቢያንስ 4.4 ሚሊዮን እስር ሳር ያስፈልጋል። በተጨማሪ 135 ሺህ ኩንታል መኖ የሚያስፈልግ ሲሆን ማቅረብ የተቻለው ግን በዞኑ 1% ብቻ ነው። እየተደረገ ያለው ድጋፍ በጣም አነስተኛ ከመሆኑ የተነሳ የተቸገሩትንም ከብቶች ለማዳን በጣም አሳሳቢ ሆኗል። እንደኔ እንኳን መርዳት ባትችሉ ለሚመለከተው አካል ወይም ደግሞ መርዳት ለሚችሉ ሰዎች ይሄ ቪዲዮ እንዲደርስላቸው እባካችሁን ድምፅ እንሆናቸው። ይሄ እየሆነ ያለው በሀገራችን ነውና እንድረስላቸው። Banadhu kan ijaan. Eenyutu dura seena, eenyutu tokko godha? Kabajamtoota keenya. Dabareen kan godhama banadhu. Hayyee. Baay'ee uummata keenya hin jenne malee ustaazni keenya nu bira jiru, rabbi isaan irraa jaallatu, edasi isaan qabannee, ustaazi tokko tokko qabannee 100,000 meeqa guurranne, miiliyoona meeqa, 100,000 miti. Hundi keessaniyyuu qophaa warri lakkoofsa maxxansaa, lakkoofsa maxxansaa, lakkoofsa WhatsAppii, warri waadaa galtan, yeroo maqaa keessa waamame lakkoofsa xumurii isaa 85 kana qabadhaatii WhatsAppiin hi jedha. Akkaawuntii Itoophiyaa, Cash Appii, Zelleii, PayPalis ni dhufa. Kan barbaadde irratti galchitanii maqaa keessanii waraqaa ittiin galchitan nu erguun dagatina. Waa'ee nama namaa immoo, waa'ee mana manaa Oromoo duran dhaabatinaa jedhanii ustaazonni dubbannaaniyyi dubbanne malee nama 300 qabannee, ustaazota qabannee, doolaara 40,000 kun ustaazuma kana lanaa biraati miti, wallaahi aboo ixaan isaanii iyyuu gaariidha. 40,000 torban tokkotti walitti qabanne. Yaadatta miti ustaaz, kan obboleessa keenya Somaaleetti. 4,000, doolaara 40,000 takkaa nama 350 caallee hin beeknu. Torbee tokkotti guunne. Kanaaf biiznatillaa ammas haga jenne sana inuma guuttanna. Inni banate isa banatu suuraa gaafadhaa, lafa kaadhaa, boriifuu quba qabaadhaan nu lafaa qabna. Dhumate kanaan waa'ee namaarraa naasofne. Amma warri waadaa galtan waadaa galaa, lakkoofsa WhatsAppii fudhaa, hi jedha. Warri irra keessaa immoo mute godhadhaa, abgaa yoo danda'ame as ba'aa, namni isin ilaalu warri viidiyoo cufattanii eegalaa gaamma. Rabbi beelawaatun waliin jira jarana ila dhagaya. Baay'ina namaan laalina, Rabbiin beelawaan waliin jira. Wallaahi waan tokko quba qabaadha, wallaahi warri kaleessa sagalee keenya itti boonnee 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 hadha mana banatu. Ali. Wallaahi User 200. Maali argee fincaanuma garaa hin qabne jedhanii akkanatti beelawee lafee foon fixattee lafee fichatti deebi'e namni argu silaa waan biraan qabu. Wallaahi billahi nuti amma sagantaa gugurdaa, sagantaa akkamii hadha qabna, wallaahi sagantaa san guutuu cancel goone gara kiyyaa, wallaahi alazim. Rabbiin gartee egas immoo isin waliin haa jiraatu, nu waliin haa jiraatu, itti fufaa. Ni najahana, wallaahi ni najahana, wallaahi waan kana keessatti Rabbi nu gargaaraa, waan gaarii oofaa jirra, waan mishaa oofaa jirra. Dhiituu waliin gaddeebinee amma isaan waliin deebisaa waliin deebisu hin dandeenyu. Daddafaatii itti fufa, qarqaarsa keessan akka reef jenne, ka dhibeessi jirtu yaa Rabbi dhibeetti yanarraa baasi jedhe, ka gartee hireen si dhibde yaa Rabbi hiree naa bani jedhe, sababa an beelawaa kana nyaachise. Kammoo deebi'iitii daara qabdu, waan daaraan baatu dhabde yaa Rabbii nama daara baaftu, Rabbii nama gartee egas immoo wallaahi waa hunda nama aanjesitu, rakkoo tiyya kullii na aanjesi jedhi Rabbitti himataa, niyyaa akkasiitiin kennadhu. Qarshii argaa qabdaaf hin kennin, wallaahi Rabbi bira kaayataa jirta, Rabbii liqeessaa jirta. Rabbii kennatu وأقرضوا الله قرضا حسنا فيضاعفه لكم يا رب، وأقرضوا الله قرضا حسنا، liqeessaa Rabbii keessanii liqii gaarii, Allahu akbar, ka Rabbiin gartee isiisan dachaa isinii deemu. Wallaahi amma kunno diraama 100 jetti obboleettiin teenna, jabaadhaatii. Ayyee, eegallu gaa, abbaa Abdii, ati tokko lama jedhii, yeroo 100 geenye, nama 100 geenye irra jedhii, yookiin immoo 200,000, ammas 200,000, live goaliin keenya 200,000. Oroon inni da'a, ani immoo nan dubbisa, Oroon inni da'a. Ayyee, eegalaa gaa jarri keenya, yeroo waadaa galtanii kaatan lakkoofsa kan isa barreeffamaa rukudhaa, WhatsAppiin hi jedha, waraqaa Cash Appii, Zelle, PayPalii, akkaawuntii Itoophiyaa achirraa argattu, maqaa keessan nu barreessa. Mubarak. Ayyee. Mubarak. Abu Yahya bakka kiyyatti ol baasii, an asraa salaatee isinitti gadi deebi'a. Ayyee. Isaan achaa koranii hagasii hagani asraa salaata. Sheeka isin Hayyee biraa Abu bana. Yahya dandeessa asbaaga. Hayyee bismillaahi rahmaani rahiim. Qeerroo Haashim 200 riyaala. Adaraa keessa yoo danda'ame birrii Itoophiyaatiin nu barreessaa. 5000 jedhii nu barreessi. 5000. Riyaalaaf dirhamii waliin caalu waan ta'eef. Abu Yahyaan illee waa nyaataaru. Nyaadhaa kaa afwan. Nyaadhaa kaa sifaawu. Nyaadhaa kaa rakkoon qabu. Haga finnutti nyaadhaa kaa. Isinillee salaataa kaa rakkoon qabu. Eegalaa kaa yallaa. Bismillah. Cufadhaa rakkoon qabu Abu Yahya. Cufadhaa Abu Yahyaanis Yahyaa Sheekaa cufadhaa miyootii godhadhaa. Viidiyoo cufadhaa rakkoon qabu. Viidiyoo cufadhaa rakkoon qabu. Itti fufaa Waan rakkoon Nyaadhaa qabu. kaan jedhe Abu Yahya. Nyaadhaa kaan fixu. Haga Lakkii isin viidiyoo nyaattan cufadhaa nyaadhaa kaan. Mubarak ani isin dhaqqaba daqiiqaa 5 haa isaan nyaatanii. Ayyee kalas. Daqiiqaa 5. Jalqaba lataa. Motor barreessi kaa barreessi. Barreessaa kaa waadaa keessan. Ami 2000 nan galcha jettee Magarsaa 2000 Itoophiyaa. Kun gurbattiin noo rabsitee dhuftee kun amma. Sareettiin. Siin uummata Booranaa cubbuudhaan dhufaanitti. Asliin birrii Itoophiyaa 20,000 jedha kunno asli Allahu Akbar. Arba saffii kee Rabbi sitti haa kennu. Birrii Itoophiyaa 20,000 jedhee asliin. Asliin birrii 20,000 jedhe Rabbi sitti haa kennu. Rabbi sitti haa kennu. Rabbi sitti haa kennu. Sitti haa cabsu Rabbi. Shee Yahyaa du'aayii godhaa fi asliidha. Aslii tokkochuma kenna aslii gurraacha kana moo? Gurraacha kenna kana Siifana caaluu 7000. Bakka itti godhamu siifana caaluu 7000. Fidaqe. Rabbi barakaa isaa haa kennu. Rabbi barakaa isaa haa kennu. Siifan arsii Galchee 5000. jiraayu jedha galchee jiraayu jedha. Galchee jira jedhee. Qeerroo Hashim 5000. Ameen. Rabbi waan inni uummata keenyaaf sagalee ta'a bakka maratti sagalee rakkataa ta'a inni illee akkuma Mubarak kana Rabbi itti haa bal'isu. Rabbi rizqii halaala Rabbi isa haa kennu. Rabbiin biyya san keessa illee isa haa baasu. Rabbi biyya san keessaa illee gara biyya kheyrii jirtutti gara barakaan jirtutti Rabbi isa haa baasu. Rabbi isa rahmata haa godhu. Rabbi jalaa haa dhaga'u. Waan inni ifaaje mara Rabbi barakaa itti haa godhu. Rabbi barakaa isatti haa godhu. Rabbi barakaa isatti haa godhu. Muraasa isaa Rabbi haa godhu. Inshallah warra kaanii walitti qabnee goonaa fi isin dhageenya lakkaa walirratti qabnee goona. 6000 barreeffadhu. Meerroo 7000 birrii 10,000 Abdii Oromoo 10,000 Itoophiyaa. Ammas immoo 10,000 Itoophiyaa. Siifan barreeffameera siifana caaluu lamiin barreessin. Lakkoofsa fudhu akkaawuntiin haayi jedhi. Aslii yoo biizii hin taane kottu seenii. Bor mana kee yookiin mana makkiitti jedhameera kottuma yoo dandeesse seeni. Qoy, inni. 2660 Itoophiyaa. Mustariyaa Amaan. Mustariyaa Amaan. Mustariyaa Amaan. Jabaadhaa ka du'aayii warri feetan ilaame warri waa'ee du'aayii immoo namni danuun nu galchi warri jettanuufi haadha kootiifan barbaada abbaa kootiifan barbaada obboleessa kootiifi rakkoon qaba. Haajaa qabdan sanatti niyyadhaa isin. Haajaa qabdanutti niyyadhaa. Himachuun dirqamaa miti. Himachuun dirqamaa mi Rabbitu beeka. Waan ofii. Waan ofii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siifana caaluu galmoofteettaan barreessin waan ofii 15,000 barroofteetta lamiin barreessinaa jedhe. Gastiin cufaadha. Takiin immoo guutuudha natti fakkaata. As Sheekota keenya galatoomaa Mubee akkasuma Maakii Abbaa Abdii. Ani yeroo nama barbaaddetti Mubee ganna buusi. Galatoomaa ulfaadhaa hundi keessanuu Oromoti jabaadhaa hundi keessanuu waadaa keessan ofirraa galchaa anillee waadaa kiyya kaleessa gale galchee jira. Jabaadhaa hundi keessanuu. Yeroo Beerii nama warra barbaaddetti galchuu Tuulamaa barbaadde ganna buusi. 30,000. Ayyee beerii warra Tuulamaa 30,000. Inaa seenaa ammaa kaasaati. Mubaarak Sabboontuu asliin Jimmaa. gastiin cufaadha siin jechuun jira. Kooyi loodeen buusa loodee bu'i. Loodee buuseen galcha meerre. Gastiin cufaa miti. Meerre eessa jiran? Kunoo ababaa Gastiin kennuu cufaa. jira. Harkiseera. Ishi sabboontuu Jimmaa 5000. Abdii Oroo 12,000. Kan biraati. Sheeyaaya warra Saawuz Afrikaa nageel irraa 30,000. Adam South Africa. Akkam nagaa fayyaa jirtanii? Jirra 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 asirratti anaa dhufu. Jirra. Waan ofii tsifanaal. Warri South Africa birriidha mooraantiidha gaafadhu mee birriidha mooraantii 30,000. Ayyee warri South Africa Sheekh Yaayaatti himtan iyyuu waan adda ta'e adda nu baasaa jedhaniiru. 250. Raantiidha moo birriidha warri South Africa illee bara Ameerikatti warra aanee jiru isaan nama guurtaa achi keessa jira. Sagalee isaanii hin dhageenye. Kaasi iddoo bichaa. Iddoo bichaa hin deekaa. Kaasi bakka. Ayyee birrii Itoophiyaa 4000 Oromiyaa. Jabaadhu gaa jabaadhu nama danuu barreessee qabee jira. 4000 jettee ammas immoo 5000 Dubaay irraa. Ammas sabboontuun sila barreessiteetti. Barreeffadhaa warri maqaan keessan Tiyyaalaaf 2000 Itoophiyaa. Riyaalee 100 Sultaan Ooroo. Sultaan Ooroo riyaala 100. Adam South Africa irraa amma Abu Yahyaa nyaatanii kaanutti Abu Yahyaa buusetanii Adamiin galchee baasaa jechuudha. Abu Yahyaa yeroo nyaatanii kaatanii ergadhaa. Abbaa Abdi maaltu taalchisee si buuse? Waslaataa. Waa nyaachuu jettan illee. Hello, salamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kunoo isinii baaseera warra South Africaati. Ustaaz. Adam Nigeeli. Adam Najel, na ishee yaa baga jiraattan isin martinuu Akkam nagaa sagaleemaan si beeke Nigeeliin ta'u. Wal beeyna waa akkam nu dagattan malee Ameerikaa achi baatanii nu dagattan malee. Abbaa ni Hin daganne birrii nutti as kenna. Inshallah gara nam sadii taanee 30,000 boru akkaawuntii kanatti nayna inshallah. 30 birrii Itoophiyaa. Najel irraa hin beeytan. Isin nu beeytan moo akkam? Qajeelan beena warri Nigel jabaadhaa jabaadhaa. Ambuma keessa naaf nu jenneeti inshallah. Du'aayii goona du'aayii seenallee hin beektanii miree bakka Hin beeytanii hin beeyna hin beeyna. Kalaas amma salaata kun olaanaa masgiida seenaa jirra asrii. Asrii salaannee du'aa isinii goona haga ani salaatee bayu mubaarak nama biraa galfadha. Tole ustaaza. Tole. Salaata kun community Islamic centerii seenaa jirra amma salaataaf asrii. Ayyee seenaa ba'a. Seenaa nu ba'a. Ayyee. Du'aa isinii goona ayyee. Ayyee. Eenyuun kuni? Abbaan Imoonaa barreessiteetta taa'ee barreeffameera. Abbaa Abdii reef egaa ani 30,000 galchaa qeerroo Jimma. 30,000. Amma ustaazni sagadanii baanutti 500,000 keenya jabaadha 200 keenya jirra. Amma ustaazni sagadanii baanutti 500,000 keenya jabaadha. Abbaa Abdii cufaan viidiyoo cufadheen immoo viidiyoon cufadha malee Abbaa Abdii qoy. Sorry taa'e dubbisuudhaan nama jechuu dide boo ija kootti balaqqila jedhe. Ayyee siifan arsii jabaadhu gaa 5000. Laa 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 as bahi. Simboo tuulaa diraama 100 2,500. As bahi Abbaa Abdii daqiiqaa 5 nama sagadanii dhufanutti. Hundinuu viidiyoo cufateera. As bahi jaba baasi abbaa Abdii. Ustaazni ni jira. Bani. WhatsAppii yaadachiisaa gaa. Ishi qoy gaa warri waadaa galtan immoo lakkoofsa WhatsAppii fudhaatii hayi jedhaa Cash Appii Zellii PayPalii akkaawuntii Itoophiyaa isinii kennaa galchitanii yeroo kaatan waraqaa ittiin galchitan achuma WhatsAppicha irratti ergituu maqaa keessa illee nu barreessitu jechuudha. Masii 20,000 Itoophiyaa Yusar riyaala 200 5,000 jechuudha jabaadhu. Amma isaan dhufanitti 500,000 miiliyoona faa guunneenna. Riyaala 500 Sumee Harargee birrii 12,500. 500 eeyyee. 2,500 Jamiilaa የአርሲ ልጅ 2,500. Qeerroo Jimmaa si barreessineerra 30,000 jette. Ani 50,000 ani nan kenna garuu akkamiin ergaa jedhee olan galcha. Hadari maadarii gaarii kottu maadarii 50,000 barreeffadhu. Abbaa Abdii barreeffadhu maadarii 50,000. Si waameera maadarii kottu ol gali akkaataa sitti himna. Akkaawuntiin kami silaa? Akkaawuntiin lakkoofsa WhatsAppii as jalatti 85 macarashaan isaa. Barreeffamaa jiruun hi yoo jettan akkaawuntii biyya hundaa isinii erga. Boru nan galcha 5000 fariyaa 5000 boru nan galcha. Hin barreeffamu hin katabamne jabaadhu. Riyaala 300 7500 ganniyyee jabaadhu. Jabaadhu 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 namni dand'a. Shi. Qeerroo lakkoofsa WhatsApp xumurri isaa 85 barreeffamaa jiruun hi jedhi akkaawuntiin ofii sii dhufa. Waraqata illee achirratti ergita maqaa keessa achirratti barreessita. እሺ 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 mee geessetta. Iddoo biraa kaasuudha. 341,000. Ganaa miiliyoona keenya eegna qoy. Jabaadhaa jarana miiliyoona galaarraa ammuma erga ustaaz hin deemanii jabaadhaa. Jabaadhaa lakkoofsa WhatsApp fudhaa seenaa. Waadaa keessa asitti barreessaa. Allahu Akbar. Eenyu inni jedhe kun baankii akkaawuntii irraa arguu yoo godha. GoFundMe'n qarshii guddaa chaarjii nama godha. Ayyaantuu laaf 5000. 5000. Ishi, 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 ishi. Ishi, ishi. Ayyaantuu laaf barreeffamteetti. Lamiin barreessinaa hin dadhabee. Galchii mubeetti tokko inni ilaafi. Baay'ee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naa obsi xumurreerra qoy. Xumurreerra qoy warra komentii dubbifne kaana. Maallaqa barreessaa waa biraan isaati maallaqa. Beena galchi Abdurrahman Kadir ishi sin galcha. Abdii ergadhu sin galcha. Ishi ayyaantuu laaf ayyaantuu barreeffamtee taati. Anis 5000 muftii qeerroo muftii qeerransoo mucaa guumaa 5000. Riyaala Saudii 200 hawwii koo bilisummaadha. 200 jechuun 5000. Nama nuuf ergi. Magarsaa lakkoofsi as jalatti barreeffamaa jira xumurri isaa 85 WhatsAppiin hi jedhi wanti hundi achi sii dhufa. Yusuf birii 5000 Itoophiyaa. Jabaadhu. Jabaadha miiliyoona guunnee ennaa ustaaza. Birrii 5000 ammas Yusuf. Mootii jaalalaa. Ashee ustaazni geessanii jiru. Hanni dubbadhuuti ustaaz jalaa buuta. Diraama 50. Lammii koo. Birrii Ayyee waan hin jechuu fedhu mubee galatoomaa baay'ee isin jechuu barbaada. Wanti nan jechuu barbaadu dhiiroo namoota akkatti rakkatanii jiran kana nuti hunditti callisu biyya keessaa fi biyya ala jechuudha miti dhiiroo. Biyya keessan jiran amma fakkeenyaaf Itoophiyaa keessan jira. Hojii guyyaatiin hojjedha waanuma guyyaa hojjedhu kanarraa waan akkaawuntii baname kana hundarratti dhiiroo namoota rakkatan kana haa gargaarru jechuu fedheeti amma isaaniifan. Hojuma guyyaa kan hojjedhu kanarraa birrii 2000 ammoo boruun hin galchaa fi jeetiin dubbachuu fedhee biyya keessa jirraa nuti biyya akkasii jirraa wal qooduu haa dhiisnuu haatti gurmoofnu jechuu barbaadeeti mubee haganuman jechuu barbaadee galatoomaa isinin jaa. Ulfaadhu galatoomi rabbi si haa jiraachisu galatoomi fakkeenya guddaa taataati. Warri biyya keessa jirtan fakkeenya hani irraa fudhaa ati immoo WhatsAppii save godhadhuuti hi nuun jedhi waraqaa ittiin galchite illee achitti nu eegitaa maqaa kee illee hin barbaanna. Abu Yahyaa keenya lakkoofsa tokko barreessaa ol seenaa itti fufaa jara keenya. Ammaaf nama hin galchinu Abu Yahyaa lakkoofsa tokko barreeffadhaa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Qoyyaa ustaaza birrii guddaa guuraa irraa argasiin deemtanii. Tole. Ustaazota geggeessine kaan sagaduu dhaqanii kaan waa nyaachuu dhaqanii. Ummata keessa yaase hangaan danda'u warra gurguddaa waan takkaan ummataaf galchuu fadha mubee kiyya. Hamzaa jidduu kennu kan mubee. Yaa waan takkaan ummataaf gal keenya warri maalii fi bilbillichi jara barreeffamee jettan gurra keessan banaan dhagaya. Bilbilli wanni barreeffamee fi laa bilbila amma gartee dhumti isaa 85 kana qaceellonna waliin laala. Ka ammas jala barreessaa jiran kana. Warri bilbilli maaliif achi jala barreeffamee jechaa jirtan qaceellotti ni isinii baasaa dhageeffadha. Bilbila kana gartanii miti? Bilbila kana hoggaa ati WhatsApp irra barreeffatte. Laala amma warri gari garii namni gari garii akkamii yaadu jira bilbila kana wanni barreessaniif akkaawuntii fadhan nu erguu deemanii jedhanii yaadan no. Fakkeenyaaf ammaan bilbila kana barreeffadheetiin jira. Bilbila kana hoggaan barreeffadhee dhaqee bilbila kana akkana godhee hi qofaan ergaaf laal. Hi. Hoggaan hi ergeef automatically naaf deebisa jechuudha. Amma dura naaf ergee jira. Amma dura erginaan lamiin ergu. Al tokko erginaan lamaan ergu. Yoo WhatsAppii kaaniin taate malee. WhatsAppii biraatiin. Okay. Qoyyaa anamma isiniif an agarsiisa qoyyaa kan biraatiin. Anamma hi jedhe. Yaa automatically hoggaa ati hi jette taraa takkitti akkaawwantii yaa akkaawwantii achirratti isinii erga malee namni akkaawwantii haareetti achirraa sii himu hin jiru quba qaban. Waliigalaa jira jara keenya. Okay, jedhaa gaame. Mee jedhaa 367n geenyeerra. Yaa. Fufaa niyyaa keessan itti fufaa dafaa niyyaa keessan addaan hin kutina. Itti fufaa niyyaa keessan. Niyyaa keessan addaan hin kutina. Warri shakkiin isinit jiru Mubaarak gaafadha. bilbila jarman Warri kana shakkiin asirratti isinit jiru asirratti akkaawuntii naaf Hamzaa gaafadha, ana gaafadha, Elaa Yahyaa gaafadha. Warri shakkii qabdani osoo waan jenne addaan baafadha. Rabbiin kennallee fatabayyanu jedha waan ta'eef waan wahii yoo isin dhibe addaan baafadhaa jedha. Malee haasawa agartee wal darbatu haasawa waliin jechuu zannii keessa galuun hin ta'u. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam iyyaakum wazzann se'aa irraa isin Elaa ustaaz. dhooga fa inna zanna akzabul hadiisi jedha. Elaa dhiifama ustaaza keenya gidduudhaani. Elaa lakkoofsa No, elaa. gamana ballisi ati gamana ballisi qoas bakka kiyya kana qo. Ayyeela kun ola. La bilbila san irratti hoggaa hi jee Elaa. ergimma. Hi jee. Amma hi jedheen erga laa. Kunnola hoggaa isin hi jettan akkaawwantii saahibuddiin jettu taraayyaan niin beeka saahibuddiini jechuun raayyaa waliin jiraatanii taraayyaan maxxansisani. Akkasuma miti Mubarak? Eeyyee. Eeyyo. Kaashaappiin ammoo aammee Finfinnee tan jettu tan duriis asumatti irra guuraa turre aammee Finfinnee asuma jala jiran mallee. PayPalilleen aammee Magarsaa ja'a. Zeelee. Isuma Zeelleelleen bilbiluma saniin as jala jiraa jechuudha. Tanaaf amma Mubaarak wanni isin dubbiftanii akkaawwantii haareetti ta fedhe isinii erguu miti namni gari gari akkasi fudhachuu jira. Hogguma isin hi jettan automatically akkaawwantii raayyaan maxxansee fi ta asirra jirtu tun hawuu jettee isii dhufti. Harki sadaffaa keessan jiru jechuun nuti ummatumaa fi gargaarsa akkaawwantii isaan itti naqan jidduu jirra.